Raaju bilziqinnaan ani siniifini bilziqinnaan dhaabaa miti. Afooshaa Abiyyi Ahmed. Afooshaa Abiyyi tanaaf jecha Oromoo waliin dhabina. Sabaanis waliin dhabina. Sigale. Faarsee bultoota haaree ani sinumaaf hin dhaama akka obboleessa keessanitti. Dheengaddaas wayyaanee jecha namaa waliin dhabina osuma jennuuti. Wayyaaneen biyya qabachuu qabdi. Wayyaaneen deebuu qabdi. Wayyaaneen dhuftee nu bulchuu qabdi. Hunoolaan nuufi wayyaanee walitti araaramne dheeraan keenya tokko faan. Sigale. Hunoolaa lagaa. Nuufi wayyaanee walitti dhufu jirra. Nuufi wayyaanee walitti wayyaanee TPLF oliyaa Oromoon asitti gayyaati. Oo simadhaa viidiyoo jettu takka eenyu qabamee. Arrammoo wayyaanee santu Oromoo aangurraa kaasuu deema jedhanii akka dheengadda beekaa aangurraa kaasuu dadhabnaani. Ammachi deebi'an nuti gaafasiis wayyaaneen aangurraa nama keenya kaasuun taatu injifannoo keenya kaasuun taatu. Arraas wanni jechaa jiru. Haalli namichi kun itti deemu injifannoo teenya tana nu khasaara. Injifannoo teenya tana nu dhabsiisa. Sigale. Gartee akka nama jeesuun nagaya buusuu diduun saba Oromoo wal ajjeesuun. Sigale. Sabaa sablammitti Oromoorra diina bitti. Sabni tokko keessa gartee diina xiqqeessaa fira heddummeessuu qabda malee cufa diina fi godhuu fira keetuu diina fi godhuun qabduu jenneeti gartee wanni kun ballaffaatii teenya. Wan laffaatii teenya gartee laffaatii teenya taatee fi wanni kun tahuun qabduu jennee dura dhaabbachaa jirra jechuudha. Sigale. Maaliif faarsee bulaan haarayni kun gartee bakka rakkoon isaanii jaawarii sammaa I think wal dhaban fakkaatti anin beeku. Sigale. San isaanumaa wal beeka amma gartee fuulleeffannaan jaawari irratti ture. Jaawari irra jira. Ani ismeegaa faarsee bulaa haaree kanaaf muuxannoo dura qaba. Nama muuxannoo dura qabu waan hin ta'eef gartee muuxannoo tiyyarraa hin qoodaa fi muuxannoo tiyyarraa hin qoodaa fi je'eetiin dhufee laal isinis maal gootan sheer gootaniiti sagalee tiyyatana faarsee bulaa haaree kana biraan geessanii jechuudha. Faarsee bulaa haaree kana biraan geessanii. Amma gara sagantaa kiyyaatiin dabraa baga nagaan dhuftan irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu gartee warroottan salaamtaa tanan jenne yooyyaa isiniin jenne duraan dursuudhaan akkuma beekamu gartee warri dheengadda duu qabanii du'anurra murteessaa turan. Warri gartee dheengadda bultii namaa biyya alaa tana diisisaa turan. Gartee Harargee tana hunda gosaa waliin naqanii addaan diigaa turan. Arra gartee nama Oromoo dhimmamu nama qabsoo Oromootii dhimmamu fakkaatanii as dacha'anii jiranii jechuudha. Namoonni keenya dammaqanii hujii jara kanaa baruu an takkaa gosaa wal lolaan jenne. Takkaa gosa namaa xiqqeessee hin beeku. Takkaa bultii namaa takka diigee hin beeku. Jarri kun akku isinuu ni beektan waan inni hujii isaanii irra deebi'uun qabu jaramma jaawar irra bobbeekan. Sigale. Faarsee bultoota haaree kana waan hin gartee hujii isaanii isin na caalaa isiniif beekaa jechuudha. Waan isaan diyaaspooraa kana keessa viidiyoo waraabanii godhaa turan. Akkana godha. Gaafa qaallittiin mana nyaata nutti iyyate sanfa akkana gaa sabboontuu Oromoo miitirkishoo Oromoo wanni isii namittiin sun nutti iyyiteef waan isaan arra gartee haaree dubbachuu jiran kana gaafas dubbachuu turre jechuudha. Gaafas dubbachuu turre jechuudha. Saniifu isaan gaafas jaawarii wajji taaneeti wayyaanee tanaa wajji aangoo qabanna jedhanii rakkachuu turanii jechuudha. Sigale. Sun hin danda'amne arra gartee wayyaaneen sun aangoo sin qabanne arra wayyaanuma san dura dhaabbachaatu jiranii jechuudha. Ajaa'iba rabbiiti bara. Dubbiin rabbii takka gadi takka oli sigale. So saniifu ani amma gaafiin isinii qaba. Meemma Jaawar Mahammad maal je'eeti irra duulama. Jaawar gartee hayyoonni Oromoo si wajjin jiru. Beeytonni Oromoo si wajjin jiru.
qabaataan Oromoo si wajjin jiru je'aniiti gartee amma ululli haareen itti eegale jechuudha. Jaawar gaafa duraatii kopha deemtaanuma je'anii ni bara. Gaafa qeeroo inni dhibbaan hiriirsee deemu sanis kopha deemtaa. Lakkiidhaa puuduma je'anii ni jechuudha. Kophaa deemeetuma diigee jechuudha. Jaawar diigumsarratti gartee yoo piippii tananiin diiga jee lafaa ka'e sakandi takkan geessuuf jaawariif. Jaawar haga ammaa mootummaa tanani diina je'een jiru. Laala amma namni keenya misunderstand Jaawar oggii mormuu waan akka mootummaa tana diiguu barbaaduutti fakkaatti si galee. Mootummaa tana kadhachaa jira. Rabbi sodaadhaa taa waan maqaa nu balleeysaatii maqaa keenyaan ichi jirtanii taa jee kadhachaa jira jechuudha. Kadhaa fi diigamuu addaanuun beeytan. Haga ammaa Jaawar takkaa mootummaan kun haa diigamu ka'uu qaba jee akka tiippelleebsanii jala mureen beeku jechuudha. Kadhachuu jira jechuudha. Even Ameerikaan guddoon tun kadhachuu jirti jechuudha. Waboonni araaramna jettee kadhachuu jirti jechuudha. Wal fixuun, wal buqisuun, wal gudeeduun, nageenyuun hedduu dhabame. Sabaa sablammilleen gartee nu kofaltii. Oromoo waliigaltee biyyan bulchitu jedhanii mee waliigallee biyya haa bulchinu jedhaniiti kadhatanii sheeyxaanni gartee araaran feene araara diidu jira jechuudha. Sigalee. Jaawar kana jechuun jira kun soba. Wala jeesuun haa dhaabbattuu jechuun jira. Namni du'aan jiru. Barsiisaa mindaan haa dabalamu, hojjetaa mindaan haa dabalamu, jireenya qaaleysaa. Sigalee. Lola ummata rabbantanii gartee waan silaa ummanni misoomaan addunyaan misoomaan godhaa jettee isin kennitu rasaasaan bituu dhaabaa kun soba. Sigalee. Obboleeyyan lamaanii wal fixu jira malee biyyaa fi biitti wal dha'u jirtu. Lola faayidaan qabne lolu jirra. Kana kan inni jechaa jiru. Aangoo naa qooda, maallaqa naa kenna, dachii naa kennaa jechaa jiru jechuudha. Kana dhaabanii maal laalle akka Jaawar lolatti fufu. Sigalee. Lola dhaabanii horiidari jedhanii mana miskiinaa diiguu dhaabanii ummatuma keetiif nagaya buusii jechaa ni jira bara. Aangoo naa qooddu malee nageenyin jiru. Ani gartee aangoo san qabadhu malee nageenyi isiniin dhufu je'ee wanni inni jala muree dubbachaa jirtu hin jirtu. Sigalee. Diinagdeen guutuun gartee bakka iddoo bashannanaatii fi gartee kana dhumu jira. Diinagdee kana gartee lafa qonnarra deebisaa tiraantira ummataa galcha ummanni nagayaa harkatu. Sigalee. Yoo nageenyin jiraanne namni jiraatuu danda'u hin jiruu jee dubbachuu jira jechuudha. Kun kijiba. Mee kun kijiba. Rabbi sodaadha. Kuni fiifuu wal gorfachumoo, wal sirreeffachumoo, wal tuffachumoo, diina san isin jettan saniif wal afeeru. Ka kana didu diina sanii nu afeeru jira jechuudha. Ka kana didu qaallicha sheeyxaana kana. Ka maqaa biyyi fi moggaasee deemu kana. Oromoo iddutti ka araara buusuu didu. Oromoo dhiisi, Oromoon balloodha. Paartii isaa iddutti. Warri makabajamoo maarree tiivirra waliin juukuun keeysaa waliin dubbisan. Ani warramma gartee faarsee bulaa haaree kana caalaa paartiin tun paartii tiyya. Sirrittiin beekan. Eenyu garee eenyuuti? Sigalee. Bar faarsee bulaan kunu garee faarsuu qaba. Amma fakkeenya namichi mataa baaldii kaaftaamuu ifiinjuu sun faarsee bulaa Adaanechi isii galfate isii qallaba. Sigalee. Isii malee isii fi qaallicha kana qaallichi ni naafaati isaa sanarraa faarsii jettiin sigalee. Qaallitti Adaanechi sun isii galfate isii qallabatamu. Fakkeenya inni immoo Oromiyaa keessa deeme faarsee bulaa ta'u faarsee bulaanis addaan mana qaba. Fakkeenyaan sii godhee beekadhu faarsee bulaan hundi addaan bootaa qaba. An paartiin tun paartii tiyya sirrittiin beeka. Sigalee. Kun amma faarsee bulaan haara inni kun waluma qabee oofu jira. Ichuma keessa kanama abiyyi faarsuun feenee jira kanuma angorra jiru kana faarsee bulaa haaree kanaaf muuxannoo kennu jira bee. Ibidda rakka ajjatanii gartee yoo beeku dalluuyti irraa muramte harki irraa murame sigalee
numaan rakkata siigale saniifiin dura muuxannoo kennuuf jira jechuudha siigale. Sani wanti afoosha malee jaarmayaa miti yaadatti ta'amantichi keessan jirtu siigale. Mari'annee biyya haa bulchinu jechuun yakka. Haya Jaawar bakka faayidaan qabu nam tokko jalaa galee siyaasaan isaa duute hayyee du'e haa jennu. Eega du'e maaltu isin iyyisiise nama du'e wajji maal gootanii iyyitan. Isin humna qabdan biyya jaaruu dandeessan qabeenya qabdan hay cal jettanii akhunaasumaa ayyuu dhiiftanii hin deemtanii. Maaltu halkanii guyyaa baay'ata baasee sigale miliyoonaan maallaqa isin dhangalaasisee nama Jaawar arrabsu hurkitanii kaan farshootti bittanii kaan shalleetti bittanii maal gootanii rakkattarre sigale. So maal gootanii rakkattan namni nuu jalan jiru hayyuu wajjin jiru sigale. Oromoo wajjin jirtu Oromoon ibbarte faayidaa fi ibbarte hayyee ibbarte eega ummanni ibbare maal gootanii rakkattan hay eega ummanni keenya ibbare maal goota maaltu nama rakkise maal gootanii Jaawarii wajji yeroo gubda sigale. Hay nama harkaan qabu isinii jeemi waynan jee hayyuun tokko wajjin jiru isinii jeemi waynan jee. Eega namni hayyuu harkaan qabne ummanni isan dhageenye namni tokko keessa dhaga'u hin jiraanne sigale. Maal gootanii kana kun kophaa ba'ee kopha du'aa maal gootanii kana wajji rakkattan kijibala ifumaa fi ifi jala fashaleessu jirtanii jechuudha. Kijibdoota wal beeyna duratti kijibuma deeggartan malee takkaa dhugaa deeggartan hin beeyna. Gaafa Jaawar karaa roongii deemu laayina duraa isinii dhaabbatee deeggara sigale. Dheengadda isinuma wayyaaneen dhuftee biyya bulchuu qabdi je'eetu magartee hiriira duraa wayyaanee wajji dhaabbatee piteeshina wayyaanee wajjin guutuu ture sigale. Ummata Oromoo kana gandaa fi gartee jaarsaa jaartii dabaaftanii kun bilziqinna kun maadra jettanii nama meeqa bultii diidanii deebitanii Harargee tana gosaan waliin nayitanii kijibdoota eenyummaa keessan nama isin hin beekne jira sigale. Arra mana nyaataa waan biyya banattaniif laal waa hedduun naasisiisna an keessan galu waan feetan banadda waan feetan daldaladda mee an bitinu afaaniin usteetti saammachu jirti mee afaaniin usaa digale mee afaaniin usaa saammadda isinis waan rabbi isinii kana liqimsa.